ulaagaalee akkamii keessa darbeeti kan jedhu wajjin wal qabsiisnee addawaayii masqalaa haa madaallu. Eebba kana gubbatti ministeerii muummicha dubbateera. Dhugaadha dubbachuu qaba. Adaanichis dubbatteera. Dhugaadha dubbachuu qabdi. Manni kiristaanaa ortodoksii. Abbummaadhaan argamanii iddoo sana banuu kan qaban eebban isaa kan qaban eenyudha jennee. Eebba kana gubbatti paatriyaarkiin argamuu qaba. Miseensi qulqulluu Sinodoos argamuu qaba. Biyyummaa ishee amansiistee aadaa kana eegsisuuf biyyattii kana mul'isuudhaaf kana caalaa maal guutuutu irraa eegama. Waa'ee sirna gadaa kaasnaan abbootii gadaadha. Waa'ee sirna gadaa kaasaa kan dubbatan. Waa'ee masqalaas yoo kaaste kan dubbachuu qabdu mana kiristaanaa. Dirree masqala sana gubbatti fakkiin masqala dhaabachuu qaba. Harka fuunee maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromoo kuni qophii keenya qophii baratame utubaa tibbanaati yookaan qophii tibbanaa keenyadha. Tibbanaa keenya keessatti egaa akkuma barame qophiin keenya mana kiristaanaaf kiristaanota wal qabsiisnee qophii torbee keessatti maaltu raawwatame maaltu dhagahame kan jedhu kaasna. Egaa hanga xumura qophii keenyatti akka nu wajjin taatan gamanumaan isin affeerraa gara qophii keenyatti dabarra. Qophiin tibbanaa keenya har'a kan irratti xiyyeeffatu waxabajjii guyyaa 6 bara 2013 addabaabayiin masqala yookaan masqala addabaabayiin eebbifamee ture. Dhimma sanaatiin wal qabsiisnee duudhaan eebbaa maali mata duree jedhuun kan kaasu ta'a. Egaa barsiisaan keenya Maggaabii Sannaat Abiyyi Mokonnin injiinar wajjin hin turra hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu ammas gara qophichaatti dabarra hanga xumura qophii keenyatti akka nu wajjin taatan gamanumaan isin affeerraa. Maggaabii Sannaat guddaa galatoomaa. Egaa qophii keenya tibbanaa irratti argamnee jirra. Yaadni qophii tibbanaa keenyaadha kan irratti xiyyeeffatu torbee keessatti maaltu raawwatame kan jedhu dhimma torbee keessaa san hundumaa gudunfinee cuunfinee kiristaanotaa fi mana kiristaanaa gubbaa irratti maaltu ta'e dhimma sana gubbaatti hawaasni yaada qulqulluu ta'e odeeffannoo qulqulluu ta'e akka isaan bira ga'uudha qophiin keenya kan irratti xiyyeeffatu. Kanas immoo tasgabbaa'anii karaa nagaa ta'een wantoota hundumaa qoratanii kiristaanni waan hundumaa hin qorata malee ofiisaatii addunyaadhaan hin qoratamu akkuma jedhame sana kaasna. Kanaaf masqala addabaabayiin yookaan addabaabayiin masqalaa torbee darbee waxabajjii guyyaa 6 bara 2013 eebbifameera. Mee duudhaa eebbichaa laalla maaliif manni kiristaanaa waan hundumaa giiftii manni ishee waan hundumaan guutame jenneedha kan nuti kaasnu. Eebba sanaatiin wal qabsiisnee wantoonni tokko kaasnu hawaasa keessattis dubbiin tokko waan ka'uuf nu biras immoo ga'a. Miidiyaan immoo ga'insaa odeeffannoo qulqulluu ta'ee fi nagaa ta'e hawaasa biraan ga'ee hawaasichis immoo hubatee gara nageenyaatiin ilaaluu fi waan hojjechuu qabu immoo kan itti fudhatudha jechuudha. Kanaafuu gaaffii keenya jalqabaa tibbanaa keenya irraatiif haa taasisnuuti. Akkaataa raawwii eebba addabaabayii masqalaa gaafa ilaallu duudhaa fi safuu eebbaa kan eeggate jechuu ni dandeenya. Sirni duudhaa fi eebba mana kiristaanaa qabeenya ishee addabaabayii masqalaa piroojeektii kana yuuneskoodhaan galmaa'uun mana kiristaanaadhaani. Mee duudhaaf safuu eebba sana kan eeggateedha akka mana kiristaanaatti maaltu hanqata kan jedhu irraati haa jalqabnu tibbanaa keenyarraa. Dhuguma addabaabayiin masqalaa akka haaraatti haaromfamettidha kan eebbifame. Haaromfamee eebbifame malee addabaabayiin masqalaa har'a kan dhufee miti. Haaromfamee waa'ee tokko hojjetamee eebbisaa akkuma reefuu kaastee waxabajjii bultii 6 irratti raawwatameera. Eebbi kun dhuguma safuu ulaagaa eebbaa eegee eebbifameedha kan jedhu akka nama tokkotti in eegne jedha. Maaliif kana kaasna? Maqaan isaa addabaabayiin masqalaati, dirree masqalaati. Addabaabayiin masqalaa kun qabeenya mana kiristaanaati. Waa'ee tokko asirratti kan sirriitti beekuu qabnu mootummaan dargii qabeenya mana kiristaanaa baay'ee saameera. Manoota baay'ee saameera. Kolleejii keenya asuma qulqulluu Sillaasee kanarraa jala qabee hunduma saameera. Dirree yookaan addabaabayii masqala kanas saamee abiyyoota addabaabayii jechaa tureera.
Eegi mootummaan Ihaadeeg yookaan mootummaan Addawaayii dhufe kun immoo manni kiristaanaa qabeenyi kunaa deebi'uu qaba jettee gaafii galchiteera. Qabeenya sanarratti akka qabeenyi deebi'uu mootummaan karaa tokkonis galateeffamuu waan qabuuf qabeenyota kolleejii irra jalqabee deebisa tureera. Gamoota deebiseera. Abiyoot Addabaabaayii kan jedhamu sanas maqaan isaa akka duraa isaatti deebi'ee Addabaabaayii Masqalaa akka jedhamu godhameera. Addabaabaayii Masqalaa kun waggoota muraasaaf miti waggaa dheeraadhaaf seenaa mana kiristaanaa wajjin kan wal qabateedha. Akkuma kaasutti masqala jechuun nuudhaaf kiristaanotaadhaaf alaabaa kennadha, mallattoo kennadha. Sun kabajaa turre. Addabaabaayii kanarratti manni kiristaanaa kabajaa turteera. Dhuma gubbatti kabaja kana laalanii yuuniskoodhaanis akka galmaa'u ta'eera. Kun maal mul'isa? Qabeenyi dirreen masqalaa yookaan Addabaabaayii masqalaa kun qabeenyummaan ishii mana kiristaanaa akka cimuudha kan godhe yuuniskoo irratti galmaa'uun isaa. Kaayyoon galmaa'uu kana jechuudha. Kaayyoon galmaa'uun isaa akka cimu godheera. Qabeenya mana kiristaanummaa isaa irratti jechuudha. Qabeenya mana kiristaanaa irratti eegi galmaa'ee qabeenya kan eenyutti kunuunsuu qaba hojjette qaama sadiitti kunuunsuu qaba. Inni tokkoffaa manni kiristaanaa qabeenya kana kunuunsuu qabdi. Inni lammaffaa mootummaan qabeenya kana kunuunsuu qaba. Amma kun intangible heritage jennee hambaa hin qabatamne ta'ee yoo galmaa'u mootummaanis manni kiristaanaas qaamni isaa ilaallatu hundumaa kan yuuniskoonis jechuudha. Qaama kana kunuunsuun isaanirraa eegama. Bakka masqala kun haaromfamuun isaa mootummaan haaromsuun isaa dirqamaas natti fakkaata. Fakkeenyaaf hafuunu mana qulqulluu Laallibalaa kaasuu dandeenya. Manni qulqulluu Laallibalaa yuuniskoodhaan kan galmaa'e keessa tokkodha. Yeroo rakkoon itti dhaqqabu mootummaan mootummoota biyya biraas gaafate akka haaromfamu godheera. Kanaafuu haaromfamuun isaa waan gaariidha mootummaan kan hojjete. Seera yookaan yeroo eebba gabbatti eenyutu duraan dursee argamuu qaba hojjenne miseensa qulqulluu sinodoositti argamuu qaba. Miseensi qulqulluu sinodoos jechuun abbootiin amantaa phaaphaasotni hundumaa affeeramuu qaban. Dhuguma affeeramanii waafanii kan beekamuu qaba. Odoo qulqulluun paatriyaarkichi hin argamin eebbifamuun isaa seeraan alaadha. Safuu kun asiifas jechuun hin dandeettu. Kan eebbifamaa jiru dirree masqalaati. Kan eebbifamaa jiru Addabaabaayii masqalaati. Kan eebbifamaa jiru qabeenya mana kiristaanaati. Hayi kun qabeenya mana kiristaanaa miti. Akkuma kaleessa mootummaan dargii saame nunis saamnee fudhannaa wajjin sun kan biraati. Qabeenya mana kiristaanaati. Kanarratti walii galuun barbaachisaadha. Yoo qabeenya mana kiristaanaa ta'ee eebba kana gubbatti paatriyaarkiin argamuu qaba. Miseensi qulqulluu sinodoos argamuu qaba. Faaruun dhiyaachuu qaba. Dirree masqalaa ture. Faaruun dhiyaachuu qaba. Abbootiin amantaa argamanii hayyoonni mana kiristaanaa argamanii mootummaaniif galata galchanii bakka kana mootummaaf gaafii tokko gaafatteera manni kiristaanaa qulqulluu sinodoos murtii isaa irratti waa'ee Addabaabaayii masqalaa kana tokko yaadachuu qabna kasarratti. Waldaan qulqulloota kanaan dura Addabaabaayii masqalaa gubbatti sagantaa qopheessee ture. Waggaa sana narraan fadhe malee yeroo dhaloonni gooftaa Yesuus Kiristoos kabajamu manni kiristaanaa bal'inaadhaan Addabaabaayii masqalaatti dhaloota Kiristoos kabajuudhaaf waldaan qulqullootaa gahee fudhatee afaan qooqa soddomaa natti fakkaata. Karaa qooma soddomaadhaan faaruun dhiyaachuudhaaf qophiin hundumaa dhumate namoonnis finfinnee seenanii jechuudha kabajuudhaaf dhumaa gubbatti dhoowwameera akka hin kabajamne. Yeroo sana waldaan qulqullootaa waa'ee tokko hamara gubbatti barreesseera. Masqala Addabaabaayii keetoo deete. Addabaabaayii masqala eessa karaa eessa deema kan jedhu yeroo sanas manni kiristaanaa mootummaa wajjin dubbattee qabeenya mana kiristaanaa akka ta'e maaliif akka dhowwame dhowwamuu akka hin qabne waa'ee baay'ee diskees godhaniiru. Lammaffaan ammoo amma eebba kanaadha. Eebba kana gubbatti ulaagaan safuun eeggamuu qabe hin eeggamne. Hin eeggamne. Kunuunsuun kan mootummaati. Maaliif mootummaan waan hojjeteef qarshiin bahe dubbatameera. Biliyoona 2.6 kan ta'u baheera jedhameera. Mootummaan qarshii gana kan waan baaseef manni kiristaanaa ishiin ilaallatu jedhee yoo ta'e ta'u kun kan biraadha. Kanaafuu eegeera hin jennu. Phaaphaasii tokkotti argame akkuma agarretti. Innis yaada tokko hin dabarsine. Manni kiristaanaa ishiin ilaallatu kan jedhu fakkaata. Sirni eebbaa jechuudha. Kun jechuun dirreen masqalaa
mana kiristaanarra saamamuu jira jechuudha. Maal jechuudha saamamuu jira jechuun eebba kana gubbatti ministeerii muummicha dubbateera. Dhugaadha dubbachuu qaba. Adaanechis dubbatteera. Dhugaadha dubbachuu qabdi. Manni kiristaanaa ortodoksii kan dirree kanaa eegaan turre kanaan dura. Abbummaadhaan dubbachuu kan qabdu dursitee akka hangafaatti dubbachuu kan qabdanyu ture. Mana kiristaanaatti turte. Waamamne anamma keessa san beeku. Dhuguma xaalayaan barreeffame qulqulluun Sinodoos waamame Phaaphaasiin tokko Abuna Aragaawiin maaliif waamame miseensa ሃይማኖት ተቋማት kan jennu kana. Isti waamaman. Akkanitti waamaman. Piroojeektii biraa irratti sikkuu waamuu hin danda'u dhimmoota akkana irratti piroojeektii mootummaan tokko eebbisuu irratti Phaaphaasiin tokko bakka bu'ee argamuu danda'a. Dhimmi kun immoo dhimma ijoodha. Sana caala immoo Inxooxxoo paarkiin gaafa eebbifamuun paatriyaarikiin eebbifamuun qulqulluun Abuna Maatiyaas argamaniiru. Dhimma kana wal qabsiisnee Addawaayii Masqalaa wajjin wal bira qabnee gaafa madaaliidhaan waamnu abbummaadhaan argamanii iddoo sana banuu kan qaban eebbansaa kan qaban eenyudha jennee kaasuu kan dandeenya. Qulqulluudha paatriyaarikichaadha kan banuu qaban. Eebba kana kan eebbisuu qabe paatriyaarikii mana kiristaanaa ortodoksiidha. Yoo hin taane maqaan isaa dirree masqalaa ta'uun isaa maalidha? Dirree masqalaa jedhama bara. Waggaatti yeroo tokko qofaa deemnee guyyaa masqalaa achitti waaqayyoo waaqeffannee deebi'uudha. Kanaan alaa gahee hin qabdanu kan jedhamu jiraate sun booda kan lallamuudha. Garuu eebba gubbatti ulaagaaf safuun cabee jira jechuudha. Kana sirrumatti beekamuu qaba. Guddaa galatooma Maggaabee Sannaati. Meeqa afuma kanaatiin wal qabsiisnee ayyaanni fannoo kan ayyaanni masqalaa hambaa addunyaa ta'ee yuuneskoodhaan gaafa galmaa'e jedhamee gaafa dubbatamu abbaa qabeenyummaa mana kiristaanaa ni dhabsiisa yaada jechuun fakkeessine haalota amma jiruuni mee ulaagaaleen yuuneskoon hambaa tokko ittiin galmeessu ulaagaaleen inni ittiin qabatee ka'u abbaa qabeenyummaa qabeenyaa sanarraati gaafa anis nan danda'a nan kunuunsa bakka keen bu'a gaafa jedhu ulaagaalee akkamii keessa darbeeti kan jedhu wajjin wal qabsiisnee Addawaayii Masqalaa haa madaallu. Qabeenyi tokko hambaara ta'ee galmaa'uudhaaf ulaagaan inni guutuu qabu maalidha kan jedhu sirriitti beekamuu qaba. Ulaagaa baay'ee jira. Sirni masqala biyya kanatti kabajamu kan jalqabe akka mana kiristaanaa ortodoksiitti waggaa dheeraadha. Waggaa dheeraadhaaf manni kiristaanaa sirna masqala kana kabajdee eegdee turteera. Ulaagaadhaan inni tokkoffaa kan qabu qabeenya sana sirriitti eegamee turuusaadha. Akka ulaagaatti kan qabu qabeenyi sana sirriitti eegamu kunuunfamee turuusaan ulaagaadhaan inni tokkoffaa kan qabu kanaadha. Inni lammaffaa maal barsiisa kan jedhudha. Addunyaadhaaf maal barsiisa? Sadarkaa addunyaadhaan kan galmaa'u sadarkaa biyyaadhaan miti. Addunyaadhaaf maal barsiisa? Yeroo suni kabajamu akkuma reefu jenne hambaan kun hambaa qabatamaa miti. Qabatamaa miti kan harkaadhaan kan qabamne kan ilaalan yeroo tokko akkasuma yaadadhaan kan akkuma sirna gadaa akkuma fichee cambalalaa kana yeroo tokko kan kabajamudha. Haa ta'u malee maal barsiisa kan jedhamu sirriitti beekama. Yoo uummanni sadarkaa kanaadhaan addunyaa irratti sirni masqalaa ayyaanni masqalaa kabajamu maal barsiisa kan jedhamu sirriitti ilaalama. Impaaktiin isaa maalidha kan uume kan jedhamu. Inni tokkoffaa eegamee turuusaadha. Inni lammaffaa maal barsiisa kan jedhudha. Inni sadaffaa booriifis eenyutu eega kana kan jedhudha. Eenyutu eega. Maaliif eenyutu eegama jedha? Waggaa dheeraadhaaf eegamee akka dhufe kanaan booda akka hin banne maaliin beekama abbaa qabeenyaa ta'ee kan eegu jiraachuu qaba kana. Kan eegu yoo abbaan qabaanne eenyutu isa eega. Inni sadaffaa kanaadha. Hin barsiisa seenaa waggaa dheeraa qaba. Itti aanee immoo eenyudha abbaan qabeenyaa kan eegu kan jedhu ulaagota bebbeekamaa keessaa inni sadaffaa kanaadha. Kan eegus jira jechuudha. Inni afuraffaa immoo kan ka'u maalidha? Barumsa inni barsiisuudhaaf eegumsa inni eegu kana wajjin wal qabatee sadarkaa addunyaatti keessumatti qorannoodhaaf qo'annoo gaggeessuudhaaf bu'aan inni qabu maalidha kan jedhudha. Kan keessa seenee qo'annoo baay'eetu gaggeeffamuu danda'a. Qorannoo baay'eetu gaggeeffamuu danda'a. Kanaafuu suniidhaaf bu'aan inni qabu maalidha kan jedhamu hundumtuu walitti ilaalama akka ulaagaatti jechuudha. Akka ulaagaatti waan kan ilaalamee jedhee ayyaanni masqalaa hambaa addunyaa ta'ee yuuneskoodhaan galmaa'uun isaa tumee sirriitti kan fidu maalidha? Qabeenyummaa isaa mana kiristaanaa kana akka sirriitti mana kiristaanaa abbaa qabeenyaa kan jenne sana akka sirriitti kunuunfamu kan godhudha.
sababa kamiiniyyuu miidhaan akka irra hin geenye sirriidha sana. Sanadha kan godhu. Kanaafuu akkuma reefuu kaasne ayyaanni masqalaa bakka itti kabajamuu qaba. UNESCOon ayyaanni masqalaa sadarkaa biyyatti biyya keenyatti biyya Itoophiyaatti yeroo kabajamu inni guddaa kan kabajamu addabaabaayii masqalaa Finfinnee jiru kanarratti. Addabaabaayii masqalaa biyya kana keessa magaalota hundumaa keessa jira. Bakkuma manni kiristaanaa ortoodooksii Itoophiyaa jirtu hundumatti addabaabaayii masqalaa jira. Hunduma caalaa immoo addabaabaayii masqalaa asuma Finfinnee jiru kanaadha. Addabaabaayii masqalaa UNESCOodhaan galmaa'uun isaa addabaabaayii masqalaa kun manni kiristaanaa akka sirriitti kunuunsitu. Mootummaanis akka sirriitti eegu. Qaamni isaa laallatu hundumaa akka sirriitti eegu godha malee fudhatamee jennaan abbaa eeguu hin qabu jechuudha. UNESCOodhaan kan galmaa'e seenaa keessas hin jiru bara. Wanni UNESCOodhaan galmaa'e deebisee kan sirraa fudhatu hin jiru. Abbaan eegu waan jiruuf, abbaan qabeenyaa waan jiruuf. Eenyudha abbaan kana jedhame mana kiristaanaa ortoodooksii Itoophiyaati. Egaa jalqabaayyuu otoo manni kiristaanaa dhimma kana raawwachuu baatte UNESCO maal gochuu dhufa dhimma kanatti? Odoo sirni masqalaa manni kiristaanaa waggaa dheeraadhaaf kabajuu baatte eessa dhufa? Itoophiyaan sadarkaa addunyaadhaan amma kan ittiin beekamu tokko intangible heritage jedhamee beekamu tokko ayyaana masqalaati. Yoo ayyaana masqalaa dhufu kan ilaallamu dirree masqalaa kanaadha. Dirree masqalaa kun sirriitti akkan eebbifamuun isaa akkasitti ijaaramuun isaa mootummaadhaaf mana kiristaanaadhaaf biyyaadhaaf imeejii gaarii uuma. Garuu abbaa qabeenyummaa mana kiristaanaa hin dhabsiisu. Dhabsiisuus hin danda'u. Akkamitti danda'a abbaan taateeyyuu fudhatamummaan isaayyuu achirraati kottu jedhee kan arge fuulleen ittiin argeeyyuu mana kiristaanaa kan isheen raawwatteen gubaa isheen gubduun sirna achirratti raawwattu faaruudhaan yaadota achirratti keessa daawwattoota biyyoota alaa fiduun ishee hojii manni kiristaanaa achi fuutee dhaqxeen waan ta'eef abbummaa isaa dhabsiisa jechuu keessatti haalota amma jiru kanaan garuu sodaachisaa waan ta'eef hin kaase dubbicha. Sirriidha maaliif sitti fakkaate? Addabaabaayii masqalaa sirni addabaabaayii masqalaatti asuma Finfinneetti haa ta'u magaalota Itoophiyaa keessa jiran hundumatti yeroo kabajamu kan baay'inaan ka'u maal sitti fakkaata? Inni tokkoffaa amantichaadha. Amantichaadha kan sirrii ka'u. Amantichaa yoo ka'u immoo amantaa ortoodooksii tawaahidoo Itoophiyaadha. Amantaan biraa diminishinii kiristaanummaa keessa jiranii kan kabajan hin jiran ortoodooksiidhaan ala. Inni tokkoffaa kanaadha. Ortoodooksittuu kabaja. Inni lammaffaa amantichaan wal qabatee aadaan mul'atu jira. Aadaan amanticha sana sirriitti calaqqisu. Aadaan hundumti kun keessa seenedha. Amantichaaf aadaan amanticha deeggaru sanaadha. UNESCOon akka galmaa'u kan godhe. Kan hundumaa eessatti argata yoo dirreen masqalaa hin jiraanne. Kanaafuu masqalli ayyaanni masqalaa UNESCOodhaan galmaa'uun isaa biyyittii sirriitti akka beekamu godheera. Inni lammaffaa manni kiristaanaa taayitaan ishii biyyaa qabdu akka sirriitti ifu ta'eera. Inni sadaffaa dirreen masqaloota Finfinnee jalqabee magaalota hundumaa jiru sirriitti akka eeggaman. Maaliif UNESCOon yeroo galmaa'u eeggamuu qaba. Akka eeggaman ammuma akka haaromfame kan akka haaromfamu kan godhuudha. Asirratti wayii tokko gaasuu qabna. Namoonni tokko tokko amma waan kaasan duubattis ka'uu danda'a. Qarshiin mootummaan baasee jira. Akkuma reefuu kaasne birri biliyoona 2 oliidha. Sirna kana kabajuudhaaf namoonni dhufan galiin turizimii kana caala malee kanaan gadi hin ta'u. Kan waggaa dheeraadhaaf sirna kan odoo UNESCOon hin galmaa'in duran dhufanii ilaalaa turan galiin isaa sana baay'eedha. Dhugaadha kan galaa ture jechuudha. Kan galaa ture kan waggaa meeqadha kan kabajde kaleessa miti kabajuu kan jalqabde kaleessa miti seenaa biyya kana hojjedhan wal qabateedha ayyaanni masqalaa kan kabajamaa ture. Yeroo sana jalqabee galiin turizimii ayyaana masqalaa wajjin wal qabatee dhufe biyya kanaadhaaf mana kiristaanaadhaaf kan galu homaan tokko hin jiru mootummaadhaaf gala. Kanaafuu mootummaan bakka kana kan fakkaatu kunuunsuun isaa dirqamaadha. Malee qoodaan Laallibalaa kunuunsee fi Laallibalaan kanaan booda kan mootummaati jechuu hin danda'u. Dirree masqalaas waan haaromseef dirree masqalaa kiyyaadha malee kan mana kiristaanaa miti jechuu mootummaan waan danda'u natti fakkaatu. Dhugaadha ayyaanni cuuphaas kan Gondar koo galmaa'eera miti Faasiloon. Innis kana ta'uu isaatiif qofa kan mootummaati jechuun amma gaafa kaasanii yeroo baay'ee maaltu jira? Manni kiristaanaa kontribuut waan gooteen qabdu jechuun jalqabumarraa dogoggora miti kuni maaliif abbummaan burqaan ishee ka'umsi maqaa kanaa fi aadaan kun yookaan immoo sirna ayyaanaa kun dhufuunsa maddi isaas yoo ta'e maddi kun hin jiru yoo ta'e eessatti dhaqna? Waan hundumaa koo hin jiru jechuudha walumaa galatti waan cufame irratti humaa jechuu hin dandeessu. Lakkii homaan qabdu mootummaan qarshii waan baaseef jechuun qarshii mootummaa eenyudha? Uummata jechuun mootummaadha mootummaan uummatadha. Sana caala immoo kana dura akkuma reefu kaasaa turtanii daawwiidhaaf turizimiidhaaf qaamonni dhufan sun hundumtuu qabeenya kan hundumaa mana kiristaanaa fotoon argatiin galaama ture.
Har'a mootummaan kana baase jechuun ofii isaatii adda dureedhaan ta'ee mana kiristaanaa tuun affeeriin abbootii tuun affeeriin ayyaana kana ofii koon banee ofii koon jalqabe jechuudhaaf haamilee akkamii qaba jennee kaasuun keenya mormiidhaaf otoo hin ta'in dhugaa abbummaa madda sana keessaa waraabbamuun gaafa kaasnudha. Maal sitti fakkaate? Fuula kanatti wanni tokko ka'uu qabu amma mootummaan misooma hojjechuu isaa mul'isuu barbaada. Gaariidha kun misooma hojjechuu isaa mul'isuun isaa keessumatti dirree masqalaa kana misoomsuun isaa karaa mana kiristaanaadhaan galata guddaa mootummaadhaaf qabnu ni ibsina turre. Maaliif sitti fakkaate? Anummatti hojjetee anummatti eebbisa jechuun sirrii natti hin fakkaatu. Hojjedheera kun dirree masqalaati. Kun bakka amantaan ortodoksii waaqeffannaaf waa'ee adda addaa itti gaggeessitudha. Garuu yuuniskoodhaan waan galma'eef waan kunuunsuu qabneef akkuma Finfinneetti ofuun immoo magaalaa Finfinnee gidduu keessa waan jiruuf waa'ee adda addaaf yeroo darban waa'ee baay'ee kan deebisnee kaasuu dandeenya. Waan jiruuf kana haala kanaadhaan hojjenneera. Garuu abbootiin amantaa bakka kana eebbisanii habanamu jechuu irraa eegama ture. Filannoof kana hojjechuu jira jechuudhaaf abbootii hambisuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Abbootii hambisuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Kanaafuu mootummaan har'as booris deebi'ee kan yaaduu qabu qabeenyummaa dirree yookaan addabaabayii masqala irratti wal qabsiisee abbootiin amantaa dhufanii eebbisuun abbootiin amantaa ortodoksii jechuudha. Abbootiin amantaa biraas dhufuu danda'u. Affeeramanii dhufuu danda'u. Eebba sana garatti gubbatti eebba sana gubbatti dirree masqala addabaabayii masqalaa eebbisuun kan mana kiristaanaa ortodoksii Itoophiyaa ture. Kanaafuu abbaa qabeenyummaa hin dhabsiisu. Yuuniskoon galmaa'uun isaa abbaa qabeenyummaa jabeessa malee abbaa qabeenyummaa nama hin dhabsiisu. Dhugaadha guddaa galatooma isiniin jecha. Mee egaa sababa ayyaana eebba kanaatti wal qabatee piroojeektichi eebbifameera jedhameera. Eebbifamuu sana keessatti ta'iiwwan kana booda raawwataman jedhamee haalota piroojeektiin kun itti ijaarame achi keessatti wantoota ka'anii fi dubbii muummichi ministeeraa dubbatanii gaafa wal qabsiisnu iddoo sana keessatti naannoowwan suuqii 30 ol yookaan immoo suuqiiwwan akkasii ijaaramaniiru. Dabalatee immoo iddoowwan dhiqannaa iddoowwan bashannanaa sa'aatii 24 guutuudha. Konkolaataa xiqqaate konkolaataa 1400 dhaabsisuu danda'a. Sa'aatii 24 namni gabaa achitti bitachuu danda'a jedhamee dubbii dubbatamee dhageenyerra. Dhimmoota kana finnee dhufnee ayyaana masqalaa jennee afurummaa isaatiin duudhaa afurummaatiin wal qabsiisnee gaafa laallu duudhaa ayyaanummaa sana yookaan immoo kabaja ayyaanichaaf kennamu sana kan dhabsiisuun fakkaatu maaliif sirni amantaa wanti afurummaa keessattuu dhimma fannootti wal qabsiisee manni kiristaanaa kabajni isheen fannoodhaaf laatu isa dhumaadha xumuraa jechuudha. Namni hundumtuu xumura kan ittiin geggeessitu kan ittiin ol baastu ayyaana kanaan dhimmoota kanaan wal qabsiisnee ta'uu kan qabu kana ture sana caalaa bakki suuqii bakki gabaa manni kiristaanaa kitaaba qulqulluu keenya gubbaarrattis mana waaqeffannaa mana kadhannaa iddoo sana iddoo gabaan taasisinaa jedhee Yesuus Kiristoos wangeela keessatti hin beekna. Haalota kana wal qabsiisnee gaafa laallu duudhaa ayyaanichaa sana kabaja ayyaanicha waaqeffannaaf kennu sana kan dhabsiisuun fakkaatu gara fuulduraatti maaliif kiristaanii fageessee laala dhimmoota kana akkamitti madaalla maaltu ta'uu qaba ture odoo bakka suuqii jedhame kana bakka bashannaa jedhame kana dhimma mana kiristaanitti wal qabsiisee otoo maaltu ta'ee jedhame kan yaadamu ture. Bakka kanatti wanni ka'uu qabu tokko maal sitti fakkaate yeroo addabaabayiin masqalaa kun haaromfamuu jalqabu mootummaanis mana kiristaanaa mana lubummaa hojjedhamuun dubbachuu mari'achuu ture. Garuu mariin kun waan gaggeeffame natti hin fakkaatu. Haaromfamuun isaa gaariidha. Hojjetamuun isaa gaariidha. Garuu abbaa qabeenyummaa mana kiristaanaa dhiisteetti akkamiin haaromfamuu qaba maaltu hojjetamuu qaba kan jedhu gubbatti mariin waan gaggeeffame natti hin fakkaatu. Dhuguma mariin yoo gaggeeffame immoo manni kiristaanaa kuni asitti ijaaramuu qaba. Kuni immoo asitti ijaaramuu hin qabu kan jedhu irratti walii galuu qabdi. Iyyin diizaayinuu machirratti kaa'amu wajji wal qabsiisee jalqabatte jechuudha. Rakkoon bakka lamatti natti mul'ata. Inni tokkoffaa manuma keenyarraa rakkoon natti mul'ata. Rakkoon qaama lama bira jiran natti mul'ata. Inni tokkoffaa rakkoo keenyadha. Manuma keenya keessa kan jiru jechuudha. Maalidha mana keenya keessa kan jiru jechuun mana lubummaa horii galtee jala qabee biyya lallabaa Finfinnees asuma kan Addis Ababa jirus walitti qabee maaltu jira waa'ee dirree masqala kana manni kiristaanaa waggaadhaan yeroo tokko deemtee kabajdi. Suniin booda garuu abbaa qabeenyummaa irratti tattaaffiin ta'ame salphaadha.
Kanaafuu bakka sanatti akkuma reefuu jedhamaa ture kanaanis namoonni kaasan jiran sirbii konsartiin adda addaatti qophaa'aa tureera. Maaliif amma afxirii proogiraam kan jedhamu kan islaamoota kaasanii yeroo afxiriif gaafannu kaleessatti sirbamaan turre moo kaleessa akkasitti godhamaan turre moo guyyuma muutuu namni achuma ciisee caatii qaama turaa miti har'a maaliif nu dhowwutanii kan jedhamu ture. Kun akka gaaffitti ka'uun isaa sirriidha. Garuu kaleessa caatiin qooditti qabameef har'as kaa'uun har'as dammaquun hin barbaachisu jechuu miti. Har'as dammaqxee gaafachuun akka sirraa'u gochuun har'as bakka kanaan darbeera yeroo tokko jettu dirree masqalaati sun. Addabaabii masqalaa waan ta'eef darbeera kan jettu booris itti kabajda. Booris bakka sanatti waaqeffannaan itti gaggeeffama. Booris barumsi bakka sanatti itti kennama. Kanaafuu rakkoon karaa mana kiristaanaadhaan ture maalidha? Waa'ee addabaabii masqalaa kana maal ta'uu qaba? Yeroo haaromfamu jalqabe adeemsi yeroo deemamu yeroo diizaayiniin hojjetamu manni kiristaanaa seentee diizaayiniin kun akkamidha? Bakka kanatti akkas ijaaruudha yaalaa jirtu. Kun immoo kan hojiidhaan wal faalleessaa jechuu irraa eegama ture. Duudhaan mana kiristaanaa baay'ee dhaqa. Akkuma koorniyaatinu shamarran eessaatiin dhaabbachuu qabu, dhiirri akkamiin dhaabbachuu qabu, abbootiin lubootaa sirnumti addabaabaamti fannoo sunu sirna mataa isaa danda'e duudhaadhaan deema waan ta'eef akkasumaan abbaan fedhe akka fedhina waan hin taaneef. Sunidha amma addabaabaayii masqalaa Finfinneen ala jireenyus ilaalte bakka tokko tokko fudhatamaa jiru. Maaliif isaan waggaadhaan yeroo tokko deemtu sunidhaaf taanaan asuma dhiyoo kana ilaaluu dandeetta. Asuma naannoo Finfinnee kana ilaaltu addabaabaayii masqalaa fuudhanii egeeleedhaaf kennineera. Sanummaa kun bakka bashannanaa kanatti kabaja bakka jedhametu jira. Addabaabaayii masqalaa qofaa miti. Addabaabaayii masqalaa qofaa miti. Iddoo cuuphaa sirriitti kaasuu dandeetta. Iddoon cuuphaas galaanni cuuphaa jenneen bakka kabajnu hundumaa waggaatti yeroo tokko dhuftuu jedha. Kanaafuu manni kiristaanaa amma kan Finfinnee kana kaasna malee manni kiristaanaa boorisiif taanaan bakkuma biyyuma keessa jirtu hundumatti bakka addabaabaayii masqalaa sanatti maal hojjetamuu qaba kan jedhu. Kan Finfinnee kana yoo kaastu akkuma reefuu kaasne ijoodha. Maaliif ijoo ta'a? Yuuniskoo jedhan wal qabata. Yuuniskoon yeroo kabajamu kan laallamu kan Finfinnee kanaadha. Kana waan ta'eef kun maaliidhaan deemuu qaba jettee olaalte maal achitti ijaaramuu qabdu? Manni kiristaanaa yoo xiqqaate mallattoon fannoo bakka sana jiraachuu qaba. Mallattoon fannoo guddaa ta'e. Kana booriif odeeffannoo hin ta'e manni kiristaanaa addabaabaayii masqalaa irratti mallattoo fannoo ol kaa'uu qabdi. Maaliif calliste amma yoonatti? Maaliif calliste? Mallattoon fannoo bakka addabaabaayii masqalaa isaa ibsu bara. Addabaabaayii masqalaa sana amma kan ibsu waggaatti yeroo tokko kabajuudhaaf namoonni taaksii wayyaanaa yeroo yaaman malee addabaabaayii masqalaa isaa man ibsu loogoo adda addaa poostariin adda addaa achitti laxxafama. Waa'ee masqalaa ibsu waa'ee tokko qaruu manni kiristaanaa achitti hin qabdu. Kanaaf ranfatteedha dhiisteera namoonni jedhan jufa. Kanaaf bara namoonni amantaa biraa hundumaa bakka sanatti waa'ee biraa hagoonu kan jedhu manni kiristaanaa waggaatti yeroo tokko dhufti. Kan ishii kan ta'u maaliin ibsiti? Bakka baay'eetti waa'ee baay'ee. Sa'a abbaan gaafa cabse ollaan maal jedhamu sana? Sanaadha. Tokko fudhadhu muuziyeemii qulqulluu Yaareed Aksuum irratti ijaaruudhaaf manni kiristaanaa tattaaffachaa jirti. Gaariidha. Aksuum bu'uura amantaa kennaa waan ta'eef achitti ijaaramuun isaa. Asuma addabaabaayii masqalatti immoo waa'ee muuziyeemii masqala wajjin wal qabatu. Muuziyeemii ayyaana wajjin wal qabatu. Manni kiristaanaa ijaaruutti ishirraa eegama ture. Mootummaanis yeroo kana kan reefu kaasnu amma mana kiristaanaadhaan ala eenyudha kan dhufu mootummaadha. Mootummaan kun dirree masqalaati. Maqaan qofaan gahu. Maqaan dirree masqalaa jettee waamte, addabaabaayii masqalaa jettee waamte, addabaabaayii masqalaati garuu waa'ee masqalaa ibsu waa'ee tokko as hin jiraatu. Bakka nafatti dhiqattudha. Bakka itti bashannantudha qofa hojjette addabaabaayii masqalaa miti. Bakka nafatti dhiqa bakka bashannanaa yoo ta'e bakka bashannanaati kan jedhamu malee. Bakka bashannanaati dhuguma uummanni achitti bashannanuu qaba. Yoo bakka ispoortii ta'e immoo bakka ispoortiidha kan jedhamu. Kaayyoon fannoo bashannanaadha kan jedhu yaaduu qabna. Barsiisa mana kiristaanaa keessatti. Ibsu kan qabu addabaabaayii masqalaa ibsu kan qabu bakka sunitti mul'achuu qaba. Kana maal sitti mul'isaaf sitti fakkaata? Mootummaanis xiyyeeffannaan kennine nus xiyyeeffannaan kennine. Suuqiin achitti ijaaramu suni akkaataa kamiidhaan ijaarama? Fakkeenyaaf paarkiin konkolaataa andargiraawundi irrattidha kan jiru. Amma kan jedhamaa jiru kun hunduma andargiraawundi jalatti ta'amoo gubbatti ta'amoo amma diizaayinii isaa sirriitti hin beekamu. Gubbatti garuu kan ilaan argamu garuu kan mul'atu garuu waa'ee masqalaa ibsu ta'uu qaba. Inni lammaffaa bakka sana manni kiristaanaadhaan ala qaamni biraa akkamiin itti fayyadamuu qaba?
godambaa mana kiristaanaa ilaalchisu kitaabota biraan nagaafa agarsiisu faayidaa isaatiifis kan oolu miti osoo itti yaadee dhimma kana qoratee otoo gaafate. Tokko kanadha. Qabeenyi kun qabeenya mana kiristaanaa akka abbummaatti jenneerra. Amma makiinaa 1,100 konkolaataa kana dhaabsisa. Suuqiiwwan kun jiru jenneerra. Galiinsa hundumtu kan mootummaa ta'a homaarraan qabdu jechuudha manni kiristaanaa dhimma kanaanoo. Akkasitti wanti ilaalcha keessa galu hin jiru. Ammuma kan kaasaa turre kanarratti ammas deebinee xiyyeeffannaa kennuu kan qabnu maal sitti fakkaate. Inni tokkoffaa akkuma reefuu kaasne manni kennaa xalayaa barreesseera. Xalayaa sanaadhaaf mootummaan deebii kennuu qabas jennee yaadna ni kennas jenna. Kanaafuu qulqulluu sunoo sochuun wajjin mootummaan mari'achuu qaba. Inni tokkoffaa akkuma reefuu kaaste guutummaa guututti mana kiristaanaa ekskluud kan godhe sirna eebbaa gaggeeffameera. Boori jiraattonni magaalaa Finfinnees kan bakka biraa dhufanis akkuma jiranitti bakka kanatti itti fayyadamu jedhameera. Manni kiristaanaas namni bakka sanatti akka fayyadamne hin barbaadu ni fayyadamu. Garuu waan ta'uu qabu hundumaa abbaa qabeenyaa ekskluud gootee dhiistee kophaa kan deemtu taanaan qabeenyummaa mana kiristaanaa saamuu jira jechuudha. Fakkeessuudha amma qabeenyummaa mana kiristaanaa dhiistee guutumaa guututti manni kiristaanaa dumbulloo tokko beesee tokko as keessan argattu jechuun rakkoodha. Kanaafuu suuqiin ijaaramu akkuma reefuu kaase suuqiin ijaaramuun isa rakkoo hin qabu. Paarkiin konkolaataa hojjetamuun isa rakkoo hin qabu. Bakka kanarratti misoomni booris manni kiristaanaa yaaduu qabdi misooma biraa. Mootummaan amma kana jalqabeera booris manni kiristaanaa misooma yaaduu qabdi mana lafa ishii waan ta'eedhaaf. Baay'ee bakka kanatti kana ijaaruu hin dandeettu kan jedhamu taananis kun rakkoo biraadha. Inni lammaffaa immoo mootummaan bakka kanarratti qabeenya mana kiristaanaa kanarratti suuqis konkolaataas paarkii konkolaataas waan fakkaatu hundumaa hojjeteera. Galiin garuu eenyuuf ta'a kan jedhu sirriitti beekamuu qaba. Galii kana keessaa manni kiristaanaa homan argattu beesii tokko hin baasne homan argattu ta'e mana kiristaanarraa lafa saamtee fudhatteera jechuudha. Lafa saamame sana lafa mana kiristaanarraa saamame sanaaf mootummaan maal gochuu qaba? Kaleessa reefuu kaasneera bara. Maal kaasneera? Mootummaan darbe mootummaan dargii saamee deebiseera. Mootummaan amma dhufe deebiseera. Mootummaan Ihaadeeg deebiseera sun. Mootummaan amma jirus qabeenya mana kiristaanaa ammuma gamoo asuma jira kun Qidist Maariyaam bira jiru kan lamaan kana deebiseera. Kun mootummaa akka galateeffannu kan godhudha. Garuu dirree addabaabaayii masqala kan hojjedhan wal qabatee kan jiru ifa ta'uu qaba. Mootummaan ifa gochuu qaba. Galii kan keessaa manni kiristaanaa ortodoksii kan namoonni tokko gaafii waan kaasaniif mootummaan egeleenis kanas hin gammachiisa sanis hin gammachiisa alaa jedhuudhaan manni kiristaanaa homa keessan qabdu waamus mana kiristaanaa namoonni tokko Google Maappii gubbaatti bara addabaabaayii masqalaa ida addabaabaayii jedhanii barreessaniiru. Ida addabaabaayii jedhanii Google Maappii gubbaatti hattummaadha kun hattummaadha. Sammuu namaa keessatti hin jijjiirtu bara Google Maappii jechuun abbaan fedhe ediit gochuu danda'a. Kana garuu mootummaan osoo akka ta'e dhimmoota kana irratti egaa hawaasa biyyattii gaafa kabachiisu yookaan immoo walqixan jaaladha ija tokkoon gaafa lala jedhu qabeenya abbaa qabeenyummaatiin qabdu tokko irraa fudhattee atis itti fayyadami jechuudhaan miti kan kabachiisu miti Maggaabii Sannaayit. Dhimma kana gubbaarratti manni kiristaanaafis iddoo ishee barbaachisuu fi kabaja ishee barbaachisu laattee qaamota biraatiifis akkasumatti iddoo barbaachisuu fi kabaja barbaachisu laatta malee dhimmi kun ebaloo waan hin gammachiisnee fi isheerraatis fudhatamee innis dhabee gidduu kana keessatti lachuun isaanii haa dhabanii. Maaliif isheenis isaan waan gaddaniif isheen qofti waan gammaddeef hin jedhama. Dhimma akkasii jira sirna akkamii keessa jira kun? Maal sitti fakkaate? Hawaasa musliimaa natti hin fakkaatu kana godhu nama muraasa ta'uu danda'an fedhii dhibii kan qabanu malee hawaasni musliimaa dirreen addabaabaayii masqalaa addabaabaayii idii nuuf ta'uu qaba jedhanii haasaa akkasii takka kaasanii dhageenyee hin beeknu. Booris taanaan hawaasa musliimaadhaaf kan gosa addabaabaayii masqalaa nu barbaachisoo jedhan mootummaan warraa qopheessuun dirqamaadha. Warraafis hin barbaachisa. Nu barbaachisoo jedhanii sana hojjechuun dirqama mootummaa. Lammiidha. Akka lammummaatti. Hundumtii biyya kanarratti walqixxummaan kabajamuun isa kan argitu kan biraarraa saamuudhaa miti. Kana egereenis bakka kana barbaadeera. Mana dhuunfaa tokko dhufee mana kan keetis barbaadeera atis baay'ee siin jedhu bara. Addabaabaayii masqalaa mana keenyaadha. Mana ortodoksiiti. Kun beekamuu qaba. Uummata musliimaafis ni barbaachisa addabaabaayii nu barbaachisa jedhan kennuu qaba mootummaan. Kanarratti namni balaleeffatu hin jiru. Kun addabaabaayii idii jedhama. Kun addabaabaayii masqalaa jedhama. Addabaabaayii masqalaa kan seenaan beekamu
kan seeraan beekamu waggaa dheeraa kan mana kiristaanaa ta'e kana garuu ka'anii Google Maap irratti maqaa jijjiiruu eebba irratti immoo ishii dhiisuu abbootiin amantaa odoon argamiin eebbisuu kun hunduma gammachiisna kan jedhu irratti humnaadhaan fudhachuun hin danda'ama. Humnaadhaan fudhachuun hin danda'ama. Humnaadhaan fudhatameera. Humnaadhaan fudhatameera. Humnaadhaan ta'uu kan mana kiristaanaa jechuun danda'ama. Garuu humnaadhaan fudhatamee hambisamuu hin danda'ama kan jedhu sana immoo ilaaluu hin danda'ama. Humnaadhaan fudhatuu hin danda'ama. Dargiin fudhateera bara. Har'a dargiin hin jiru. Dargiin har'a hin jiru. Humnaadhaan kan mana kiristaanaa hin fudhadhaa yoo jedhu ta'e barumsi mana kiristaanaa kennaa maal jedha? Nuun bakka kanatti waaqayyoo waaqeffachuudhaaf malee addabaabayiin masqala kun dhiisii lafti kun amma dhumatti hin jiraattu jennee amanna nuun. Bakka kanatti garuu bakka kaleessaatti waaqeffachaa turre kana dhabnuu hin qabnu. Kanaafuu manni kiristaanaas xalayaa barreessite sanaadhaaf mootummaan deebii kennuu qaba. Lammaffaa eebba dirree masqalaa gubbaatti gaggeeffame kanarratti sirriitti ta'ee mootummaan mana kiristaanaa wajjin mari'achuu qaba. Pilaana qabu sunarrattis ga'een mana kiristaanaa kanaadha. Ga'een mootummaa kanaadha. Booris namoonni tokko tokko sirbaadhaaf namoonni tokko tokko gaafii adda addaadhaaf dhufu. Mootummaatti eeyyamaa bakka sana. Kunis beekamuu qaba. Itti sirbuudhaaf akkuma ka'aa ture jechuudha. Dhugumaadha namoonni yaadni namoonni kaasan an akka nama tokkotti fudhadha. Kaleessatti sarbame har'a namoonni tokko dhufanii kaasan akkasin gootu jechuun natti yoo dhawwame hunduma dhowwuu qabdi. Kanammoo manni kiristaanaa raftee turte dammaqdee mootummaa wajjin mari'attee xalayaa agarteedha. Xalayaa sanarratti kanaan boodaa jetti manni kiristaanaa waa'ee dirree masqalaa addabaabii masqalaa irratti raawwatamu mootummaan nu wajjin mari'achuu qaba jetti. Dhugaadha. Dhugaadha. Mootummaan bakka sana hunduma guutuma guututti waa'ee hawaasummaa barbaachisu achitti gochuu hin danda'amu jechuu hin dandeenyu. Danda'amu itti cufuu hin dandeettu. Garuu maal maaltu achitti godhamuu qaba? Maal maaltu hin faallessine kan jedhu garuu mana kiristaanaa wajjin mari'achuu qaba. Eeyyen duudhaa mana kiristaanaa duudhaa fannuusa kan hin faallessine sirna achirratti galmeeffamee fi kaayyoo galmeeffamee sana bakkaan ga'uu kan danda'u sana dursee mootummaan mari'achuu kan qabuu fi adda dureedhaan immoo abbaa taasisee kan waamuu fi dubbisuu qabu mana kiristaanaa ta'uu qaba. Maal sitti fakkaate yeroo jaammeedaa kana yeroo koronaa sana manni kiristaanaa gaafatamteera. Gaafatamteera. Gabaan asiidhaan yeroo as taakku kun dirree kun bakka cuuphaati. Qabeenya mana kiristaanaati. Ay rakkoo akkasiidha. Biyya irratti rakkoo akkasitti dhufe. Yeroo kana immoo olumaadhaan dabarsuu qabna. Jedhamee kantiibaan yeroo sana jiru natti fakkaata. Injiinar Taakkalee Uumaa gaafatee sirriidhaan manni kiristaanaas mari'attee gabaan sun achi ta'e achiidhaan immoo yeroon sadaqabdaan ka'eera. Waa'ee tokko tokko akka biyyatti achitti gaggeeffamuu kan jiru mana kiristaanaa wajjin mari'achuun barbaachisaadha. Malee mana kiristaanaa ekskluudii gootaa jennaan humnaadhaan saamuu jirta. Humnaadhaan saamuun immoo sirrii miti. Sirrii miti. Humnaadhaan qabeenya mana kiristaanaa saamuun mootummaa dargiifis hin taane saamuun barbaachisaa miti. Walii galanii alaa galan jedhama miti. Walii galuudha. Ta'anii mari'achuudha. Mootummaan misoomsuun isaa kan isaa galata akka isaa galchinu kan nu godhuudha. Waan kan ta'eef dirree masqala gubbaatti maaltu ijaaramuu qaba. Pilaan yeroo diizaayinii pilaanii kana gootu mana kiristaanaa odoon mari'achiisin ati waggaatti yeroo tokko dhufta. Kanaaf waan rafneedhaaf amma mana kiristaanaatti rafe mana lubummaatti rafe bara. Manni lubummaa raftee waan turteef dirree masqalaa sun amma namoonni barreessan sooshaal miidiyaa irratti kan arginu keenyadha. Hundumti keenyadha jedhu kan biyyaati dhugaadha. Ayyaanni masqalaa bara yuuniskootti yoo galmaa'e kan Itoophiyaati. Dhugaadha. Kanumaaf jalqabaas duras turizimiin dhufaa kan ture. Turizimii gaafa jennu qabeenya biriidhaan kennamu qofa miti. Sooranni hoteelaatti sooratamu. Gaafa biyyatti galan. Daandii yeroo deeman. Wanti hundumtuu sharafni biyyaaf galu kun hundumtuu gaafa laallamu galii mootummaadhaaf galuudha. Kan hundumaa gumaacha kan gumaachite hin barbaadu jettee otoo manni kiristaanaa ayyaana masqalaa kana nan dhaaba kana booda ayyaana koo keessaatii baaseera otoo jetteeti kun hundumtuu cufa miti. Kanaaf ga'een mana kiristaanaa adda duree miti. Boruufis kun har'a qofa osoo hin ta'in abbuma qabeenyummaa osoo hin ta'in akka mana amantaatti kun adda dureedhaan laallamtee akka alaabaatti ol kaatee mul'achuu kan qabdu mana kiristaanaa miti kan jedhu kanaaf. Sirriidha. Amma kanaadha manni kiristaanaa gaafii gaafatteera. Gaafii kana gaafadheera jettee dhiisuu hin qabdu. Deebii argattee deebiin sunoo ishiin quubsine amma dhumaatti deemtee amma mana murtiitti deemtee murtii argachuu qabdi. Yoo mootummaan hin kennu jedhe mana murtii deemte. Mana murtii biyyatti dhabnaan mana murtii biyyaan alachirras deemte. Mirga isheedha kun. Yuuniskoodhaan galmaa'eedha. Mana murtii deemtetti kun qabeenya kooteetti ragaa qabdi.
Ragaan ishii maalidha? Tokko ragaan UNESCOodha. UNESCO mataan isaa ragaa. Ragaadha. Ragaadha kana mana murtii deemtee kun qabeenya kootii. Mootummaan abbaa hirree taanaan hirreedhaan irraa fudhate. Yoo fudhate taanaan jechuudha. Yoo fudhate taanaan hirreedhaan irraa fudhate lafa kootii. Atas keessa homaan qabdu kan jedhu dhufnaan kun hin ta'u seerri biyyittis kanaan hin eeyyamu. Seera mana seera deemtetti asitti dhabde seera biyyaan ala deemta. Sun dhabnaan waaqaaf kennite dhiista. Kanaadha kan jiru. Guddaa galatoomaa mee sa'aatii keenyas gabaabsama jira gara xumuraatti waan deemaa jirruu fi UNESCO irratti galmaa'uun addabaabayii masqalaa yookaan immoo ayyaana masqalaa faayidaa malee miidhaa hin qabu jechuu dandeenya haala amma jiru kanaani tarii amma wantoonni hundumtuu waan wal qabachuu danda'u. Dimookiraasii biyyattiin wal qabsiisnee gaafa dubbannu wantoonni amma egaa UNESCO kun akkuma reefu kaastanii qabxiiwwan gurguddaa afran reefu kaastan sanatti wal qabatee dhimmichi kun akka cimuuf abbaan qabeenyummaa ishee akka jabaatuuf caalatti akka mul'atuuf abbaan qabeenya sun caalatti mul'atee ittiin akka addunyaan ittiin isa ibsuuf jedhamee ga'eeti. Haala amma jirru kanaanii akka maqaa UNESCO balleessuun harkaan taaniif jedhee tananii. Kanaaf faayidaa malee miidhaa hin qabu jechuu dandeenya akkamittis madaala haala amma jiru kanan gaafa laallu. Maaliif haalonni amma ta'aa jiran kun egaa duudhaa reefu kaasneera manni kiristaanaa sirni waaqeffannaa ishee walumaa galatti amma piroojeektiin kun diizaayin ta'uu kan qabu akka mana kiristaanaatti sirna mataa ishee danda'e qaba. Manni kiristaanaa akkasuma mana kiristaanaa ijaartu miti. Yeroo eebbisu abbaan barbaade bakka natti waan jedheef ni ijaartu. Korniyaan karaa kamiin akka dhaabbatu, dhiirri karaa kamiin, dubartiin karaa kamiin. Muuziyeemni tokko kan ijaaramu ta'e godambaan sun akkamitti. Abbootiin bakki dhaabbatan sirni cuuphaa fannumti dhaabbatuyyuu kallattiin isaa eeggachuu kan qabu. Kana hundumaa kan qabatudha duudhaa ishee keessatti. Kana hundumaa kan xiyyeeffate fakkaatu haala amma jiru. Kanaaf faayidaa malee miidhaa hin qabu kan jedhu sana keessatti gaafii akka kaasnuun taasisu. Sirriidha. Waa'ee lama kaasuu qabna bakka kanatti. Kaayiwwan qabeenyi tokko hambaa addunyaa ta'ee galmeeffama kan jennu yoo kaasnu akkuma reefu jenne addunyaan sanarraa waan baratutu jira. Impaaktiin isaa addunyaadhaaf bu'uura ta'ee addunyaadhaaf akka reefu kaasnee qabxii inni guddaa tokko addunyaan sanarraa waan baratutu jira jechuudha. Garuu namoonni abbaan qabeenyaa jechuudha. Abbaan qabeenyaa sun akkaataan isaa odoo nammaatiin eegsisuu irratti gahee guddaa taphachuu qaba. Yoon ta'in miidhaan biraa ni jira kan jedhu ni jira. Maaltu asitti fakkaata? Namoonni tokko tokko ayyaanni masqalaa UNESCOodhaan kan galmaa'e ayyaana masqalaa kan hin ta'in sirba aadaa baadiyyaa keessa jiru sanaadha siin jedhu. Kun hattummaa kan siin jedhu reefuu kanaadha. Sirbaadha malee kanaa miti kan galmaa'ee jedhu. Kun maal siin jedhu kan UNESCOon barreessee jira. Maaliidhaan akka manni kiristaanaa maal akka dhiyeessaa turte UNESCOodhaaf akka galmaa'u yeroo gaafatamtu maaliin akka dhiyeeffamaa ture akkamiidhaan akka deemaa ture sirna maaliidhaan akka galfee ni beekama. Garuu kana balleessuudhaaf maal godhu kan galfee sunii miti aadaadha sirba baadiyyaa jiru sanaadha. Sirba aadaadhaadha. Sirba fuudhaadha. Achi keessa bara. Immeejii amantaa balleessitee aadaa sunuu aadaa hin beekamne kan gadi jiru jechuudha. Kan hin beekamne kan jedhu maaliif sitti fakkaate? Masqala hojiidhaan wal qabatamee aadaan kun bakka kana jira jedhamee UNESCOon kan hin galmeessine jechuudha. Injiru kan mul'anne ta'uma ta'e keessatti sirnumti waaqeffannaa masqala addabaabayitti ta'aa ture. Sirboota dhamoo faaruusaa akkaataa qinee abbootiin achirratti dhaabbatanii hayyoonni mana kiristaanaa achi faaruu amantaa ta'ee fi sirni gubaa sun dubbiin ta'u tiriitiin achirratti mul'atu hundumtuu kan amantaa agarsiisuu fi eenyummaa biyyattii ortodoksummaadhaan kan agarsiisu ture malee sirba miti. Waa'ee lama kaasna akkasiin jedhe abbaan qabeenyummaa ayyaana masqalaa mana kiristaanaadha. Manni kiristaanaa miidhaan akkan dhufne eeguu qabdi. Yeroo eegdu waggaa waggaadhaan yeroo sirna masqalaa kana kabajtu maaliif akka UNESCO irratti galma'ee deddeebistee kaasuu qabdi. Deddeebistee kaasuu qabdi. UNESCO irratti kan galma'ee kun bu'uura kana waan guuteef ulaagoota kana waan keessa darbeef kan kabajamuu jiru immoo kanaadhaaf kan jedhu sirriitti ibsuun barbaachisaadha. Inni lammaffaa qaamni UNESCOon waa'ee kanarratti yeroo qo'annoof waa'ee adda addaa namoonni gochuu barbaadan riifar kan gochuu qabu mana kiristaanaadha. Jiru bara UNESCOon bakka bu'oo qabaachuu danda'a biyya hundumatti. Waa'ee kanarratti qo'annoo barbaachuu deemaa
aadaaf turizimii gaafadha qofaa miti sun gahaa miti. Aadaaf turizimii biyya tokko kan ta'u waa'ee ayyaana masqalaa sirriitti kan hin beeknu ta'uu danda'a. Muudamee deema namni sun. Namni sun muudamee acha ta'a innis kan hin beekne dubbachuu danda'a. Kanaafuu abbaan qabeenyummaa kan biyyaati. Qabeenyi kun hambaan kun kan biyyaati garuu eenyutu sirriitti ibsuu danda'a jedhame mana kiristaanaati. Kanaafuu manni kiristaanaa qaamni kana hambaa godhee raggaasisee akka sadarkaa addunyaatti fuudhe yuuniskoon. Kun immoo akka yuuniskoodhaan galma kan ta'e manni kiristaanaa lachuun yoo ol ilaalaa deeman miidhaan qabu. Lachuu wallaaluu dhiyeessinan garuu akkuma reefuu siin jenne saamamuu dhufa. Manni kiristaanaa yeroo yuuniskoodhaan galma kun immoo kana hojjedhan waliin qabatu bara. Dirree masqalaa yuuniskoodhaan hojii waliin qabatu bara. Ayyaanni masqalaa kanaa miti bara kan jedhu dhufaa miidhaan inni dhaqqabsu miidhaa salphaa miti. Karaa biraadhaan olaaltu sekularizimii keessa seena. Abbaan qabeenyummaas mana kiristaanaa irraa fudhatamee kan biraaf kennamaa deema. Kanaaf bara dirree masqalaa irratti fakkiin fannoo guddaa ta'u ol kaa'amuu qaba kan jennu sanadha kan mul'isu inni tokkoffaa. Sana sirriitti ol kaa'ite kana sirriitti mul'isuu danda'a kan jedhu qabatamuu qaba. Kanaafuu akkaataa ittiin fayyadamnuudha. Qaamonni lamaan abbaan qabeenyaa manni kiristaanaaf abbaan galmeessisuun wal ilaalaa waa'ee Laallibalaa dubbachuudhaaf bara aadaaf turizimiin miti kan dubbatu. Waa'ee Laallibalaa kan dubbatu mana kiristaanaadha. Qulqulluun Laallibalaa akkamiin akka sana jaare. Faranjoonni nutu jaare jechuu danda'u bara. Keessa kan dhufaa jiraatu jira. Kan jaare akkasidha jedhu. Kana eenyurraa argattote mana kiristaanaa irrattidha kan argattu. Waa'ee Aksuum kan dubbachuu dandeettu mana kiristaanaadha. Waan mana kiristaanaadha. Waa'ee Jogol wakaasti kan dubbachuu danda'u namoota Harar jiran sonadha kan dubbatan abbootii achi keessa jiran malee waa'ee Jogol anatti si dubbadha wetteen sirriin itti hin ta'u. Kanaadha qabeenyota qabatamaa ta'anis qabatamaa hin taanes waa'ee fiichee cambalaalaa kaasee anattuu ibsaa kenna namni tokko jennaan hin ta'u. Aadaa sana kan beekan taa'anii kuni fiichee cambalaalaa jechuun kanaadha. Waa'ee sirna gadaa kaasnaan abbootii gadaadha. Waa'ee sirna gadaa kaasaa kan dubbatan. Waa'ee masqalaas yoo kaaste kan dubbachuu qabdu mana kiristaanaadha. Mana kiristaanaatti waa'ee masqalaa kaaste. Kanaafuu sanarraa fudhatamee deemee naani hammaachaa deema. Hammaachaa deema. Siyaasni itti seena. Waa'ee biraatti itti seena. Akkuma reefuu jenna addunyaan kan barbaadu waa'ee bira jira. Sirnoota adda addaatti keessa dabarti biyyittiin. Kun hundumti walitti dhufee miidhaan hin qaba hin qaba. Akka hin qabne gochuu garuu ni danda'ama kan jedhudha. Baay'ee galatooma Magaabii Sannaat mee gara xumuraatti haa dhufnuti gaafii xumuraa kanan taasifadhu. Egaati wantoota baay'ee kaasne hanqinoonni jiran baay'een isaanii manuma keenya keessa rakkoo jiranii fi raafuu achi keessatti mul'atedha jenneera. Kana booda egaati gabaa darbeen dhaqan gana darbeef manni ijaarratan kan boruuf garuu karoorfachuunii fi fuuldura xiyyeeffatanii laaluun kaleessarraa barachuudha. Kanaaf manni kiristaanaa dhimma kanatti wal qabsiistee mootummaa wajjin maal gochuutu irraa eegama qabxiidheen karaa nagaatiin karaa dhugaatiin eenyummaashis qabeenyummaashis abbummaashis biyyummaashis amansiistee aadaa kana eegsisuuf biyyattii kana mul'isuudhaa fi kana caalaa maal gochuutu irraa eegama. Isa addabaabayii masqalaatiinis wal qabatee wantoota gara fuulduraatti sirrachuu danda'an waan baay'ee jira. Maaliif waan ijaarameef qofa dhumatiin jedhamu. Kana dura ganaa jalqaba waan ta'eef jechuudha. Achi keessa wantoonni sirreeffamuu qaban haala hundumaa duudhaa isaa eeggatuunii fi fuulduratti bakka sanatti maaltu ta'uu qaba. Haalumti itti kabajamu kan ta'ii raawwii sana keessatti raawwatamu keessatti maaltu raawwatamuu qaba kan jedhu manni kiristaanaa ammas diizaayin gootee wanti kennuu qabdu jira. Kana keessatti manni kiristaanaa ga'een ishee mootummaa wajjin taphachuu qabdu maal akka ta'u kaasnee tibbanaa keenyarraa xumuruu laata. Waa'ee tokko irratti walii galuun barbaachisaadha. Mootummaaf manni kiristaanaa tokko miti kan jedhamu jira. Tokko miti jechuun sirriitti beekama. Mootummaan kanaan booda Sillaaseen afuridha kan afuradha jechuun danda'u. Kanaan booda sirni qiddaasee sanbata sa'aatii kanatti gala nyaadha gala jechuun danda'u. Garuu qabeenya mana kiristaanaa eegsisuuf mootummaan ni barbaachisa. Dirqama isaa qaba. Kanaafuu ministeerri muummichaa ammaa jiru Dr. Abiy yaadni kaase keessaa hardhas manni kiristaanaas kan deddeebistee kaastu nunis kan kaasnu yaada tokko jira. Manni kiristaanaa Ortoodooksii Itoophiyaa biyyaadha kan jedhu. Yaadni suni yaada guddaadha. Lafa irratti bu'uu qaba. Arraba irratti nafuu qabu. Lafa bu'uu qaba. Biyyaadha wada biyyummaan ishee kabajamuu qaba. Biyyummaan ishee kabajamuu kabachiisuus qaba. Kanaafuu biyyaadha wajjin biyyummaa ishee maaliin biyya taata inni tokkoffaa qabeenya biyya lafa kanaa
qabeenya biyya kana eegdee kanaan siin baastedha. Dirree addabaabayii masqalaa dabalate jechuudha. Kanaafuu maalidha fedhiin mana kiristaanaa kan jedhu mootummaan dhagahuu qaba. Gurra kennuu qaba mana kiristaanaadhaaf. Mootummaan mana kiristaanaa dhagahuutti hin jiru kan jedhamu deddeebi'ee ka'a. Mootummaan mana kiristaanaa dhagahuutti hin jiru kan jedhu kun dhugaadha moo sobaadha kan jedhamu gaafiin sinodoosiin gaafatu. Amma kan xalayaan deeme kun yoo mootummaan deebiin kennine dhuguma dhagahuutti hin jiru jechuudha. Kanaafuu xalayaa barreesseera. Mootummaan manni kiristaanaa manni lubummaa mootummaadhaaf xalayaa barreesseera. Xalayaa barreesse kanaaf ministeera muummicha jala qabee bulchiinsi magaalaa Finfinnee bulchiinsonni naannoo adda addaa kan Finfinnee kaasna malee naannoo uummata kaabas akkasuma rakkoon jira. Uummata kibbas bira akkasuma rakkoon jira. Dirreen masqalaa kan bakka itti fudhatame bakka baay'eetu jira. Kanaaf hundumaadhaaf xalayaan kan barreesse kan hosaa'inaa ka'eera xalayaa sana gubbatti kan sinodoosii gubbatti kan hosaa'inaa dirreen masqalaa bakki cuuphaa mootummaan fudhateera mootummaan achi jiru sana kan godinaa kan magaalaa dhowwateera. Kanaaf deebii kenna jedheera. Kanaafuu mootummaan ta'ee gurra mana kiristaanaadhaaf kenne qaamota hin beekamneen manni kiristaanaa gubataa tureera. Qaamota hin beekamneen abbootiin qalamaa turaniiru. Kana beeka mootummaan. Kan inni beekussoo kana beekamu qaama beekamu kan mootummaan deebii kennuu danda'u kana deebii kennuu qaba. Kan dadhabeef hin dadhabeera. Kanaafuu abbootiin keenya qulqulluun sinodoos waa'ee manni kaasaa jiru kana addabaabayii masqalaa irraa jalqabee xalayaa barreeffame sana ministeera muummicha irraa jala qabee bulchiinsa magaalaa Finfinnee jedhan ta'ee mari'atee uummataadhaaf ibsuun barbaachisaa. Mootummaanis ignoor godhee deema jechuu hin danda'u. Ignoor gochuu hin danda'u. Uummata miliyoonaa 60 ol ta'e ignoor gochuu hin dandeettu. Addabaabayiin masqalaa kan nama tokko miti. Kan paatriyaarkicha qophaa miti. Kan qulqulluu sodoonoon miti. Sirnumti jiruyyuu maajoritii raayit maanoritii ruul kan jedhamu mirgi nama tokkoo bakka tokkotti namni tokko sababa malee akka sirna yakkaatti namni qulqulluun tokko hidhamuudha mannaati. Namni yakkamaan kumni tokko yoo gadhiifame wayya jedhama. Maaliif abbaan dhugaa qabu miidhamuurra inni dhugaan qabne suni hafuu wayya malee namni tokkoof jedhamee dubbatama. Kanaaf namni tokko mirga guutuu qaba akka biyyattiitti. Uummata hawa kana lakkoofsa amma kaastan kana. Sirriidha. Uummata bal'aa kana waa'ee addabaabayii masqalaa ni gaafatu manni. Bakkuma hundumaatti ni gaafata. Kanaafuu gaafii kanaadhaaf mootummaan manni kiristaanaa gaafii gaafatteef 1 2 3 jedhee deebii kennuu qaba. Manni kiristaanaas harkuma duwwaa miti kan deemuu qabdu mootummaa bira karoora kana qaba. Dirree masqalaa gubbatti karoora qaramaa bakka cuuphaa gubbatti kan hojjechuu barbaada. Kun achitti hojjetamuu qaba. Kan mootummaan hojjechuu qabu kanatti nu dabalaa. Kan mootummaan kan manni kiristaanaa hojjechuu barbaadu immoo kun hojjetamuu qaba. Waa'ee hundumaa caalaa dirree masqalaa sana gubbatti fakkiin masqalaa dhaabachuu qaba. Masqalli dirree isaa ta'uusaa mul'isuu qaba. Kun hirriba keenyadha. Mootummaanis kana hin dhoowwaa jedhee hin yaadu'an. Maaliif addabaabayii masqalaa ta'uusaa maaliin ibsama? Homa tokko hin jiru bara. Akkuma reefus hin jedhee boori suuqitti hojjetama. This is minor marketadha faranjiinoo dhufe. Boori bakka makiinatti dhaabatama jira. This is parking jedha faranjiin dhufe. Amma achuma irratti ilaala waan gaafii guddaan kaastan amma yaada guddaa kaastan. Otoo amma iddoo amma gabaa jedhame sanatti yeroo soomii keessa aananitti gurguramuu qaba. Otoo jedhameeti duudhaa mana kiristaanaa kan jenne kanaaf mireef wantoonni of eeggachuu qabdi mana kiristaanaa gaafii kaasuu qabdi kan jennes dhimmoonnumti achirratti wantoonni gurguraman wantoonni itti bashannananii bakka itti machaanii kufan bakka waa'ee soomaa fi sirna seera ishee duudhaa isheen eegganne yoo ta'e dhimmoota kana gubbaa irratti ammas hojiiwwan hafi baay'ee jira waan ta'eef kana kaasuu. Kanaadha bara manni kiristaanaa harka duwwaa deemuun qabdu kan isin jedhe kanaadha. Xalayaa barreessiteera xalayaa sana irratti maalidha fedhiin keessan hojjenna kana kun ta'uu qabu kun immoo ta'uu qaba. Guddaadhaan amma kan arge maalidha piyaasaa yoo deemtu achi gad yoo dhuftu Addis Ababa katama astadaadar maali kan jedhamu guddaadhaan barreeffamee taa'aa jira. Beeka namni tokko. Kanammoo maal jechuu qaba? Boor tokko ka'ee akkuma maqaa itti baafadhaa jedhu namni tokko dhufee maqaa naa baasuu hin danda'u bara. Addabaabayii nama miliyoona 60 dhiisiti nama dhuunfaadhaaf maqaa baasuun hin danda'amu. Kanaafuu fakkii masqalaa this is maali jette faranjiin kaasuu dandeette. Kun addabaabayii masqalaatti itti kaasuu dandeette. Maaliif fakkiin fannoo achi. In ibsa waan ta'eef mallattoodha waan ta'eef. Mallattoo waan ta'eef lammaffaa guddaadhaan barreeffamuu qaba. Afaan biyya keessaa bebbeekamoo ta'uudhaan masqala addabaabayii masqala yookaan addabaabayii fannoo afaan Oromiffaadhaan Ingiliffaan akkas barreeffamuu qaba. Barreeffamee namni biyya keessas jedhee ilaaluu qaba.
namni alas kun jechuun kanaadha. Kanaafu bakka sana yaadaadhaan miti asi dhuftee amma abbaan taaksii tokko dhufee maal jedhasi miskaazuunaan hin dabartee mani barumsa tokko jira. Abbaan taaksii Tafaree Mokonnin jedha maqaa dura dhimba waamama. Sammuu nama keessa kan jiru sanaadha. Garuu Inxooxxoo maali Inxooxxoo Pooliteekniik where is Inxooxxoo Pooliteekniik hin beeku nami. Maaliif sammuu nama keessa kan jiru sanaadha. Addabaabaayii masqalaa kan jedhamu sirriitti barreeffamee taa'uu qaba. Balleessuu hin dandeettu amma maqaa feete Google Maap dhiisiiti samii kan gubbatti barreessi. Addabaabaayii masqalaa ta'uu uummataa keessa barreessuu hin dandeettu. Garuu nama dhufuudhaaf waan yuuniskoo irratti galmaa'e addabaabaayii masqalaa fakkii masqalaadhaaf maqaan barreeffamuu qaba. Manni kiristaanaa kanaaf kan kafa fakkaatan qabattee mootummaa wajjin mari'achuu qabdi kan jedhudha. Gaa Magaabii Sannaayat guddaa galatoomaa sagalee jireenyaa sinaa dhageessu yaadota gurguddaa fi yaadota ijaaroo ta'anii fi namni hundumtu qalbeeffachuu hawaasni kan hordofu hundumtu inni biyya keessatti biyya alas waan baay'ee waan hubachuu qabuu fi wantoonni ta'uu qaban isaan kanadha dhugaan jirus kanadha guddaa sin galateeffannaa sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya egaa yaadni tibbanaa keenyaadha eebbifamuu ayyaana masqalaa yookaan dirree masqalaa sanatti wal qabsiisnee duudhaan eebbaa akkanaayi kan jedhu kaasnee mata duree taasifanneeti egaa barsiisaan keenya Magaabii Sannaayat Injiinar Abiyyi Mokon waan guddaa kaasanii waan baay'ee kaasanii dhugaan jiru kana fakkaata manni kiristaanaa maal hojjechuu qabdu mana kiristaanaa gaafa jennu gamoo ishee miti kan dubbannu achi keessa kan jiran qulqulluu siinodoosiidhaati jalqabee qaamonni waliigala manni lubummaa waliigaltee sana caalatti immoo caasifamni sana gadi jiru hawaasni mana kiristaanaa ishee qeenxee yookaan ardaarra jiru aaxibaa ishee jennutti kaasne hundumtuu odeeffannoo kana caalatti hubatee hammeenya noton ta'e nageenyaan akka ta'uu fi wanti hundumtuu qoratame maaltu ta'a kan jedhu gaafii keenya keessatti wantoota ka'uu qabanii fi maal hojjechuu qabna bakka nuuf jirruttis masqala addabaabaayii kun immoo addabaabaayii masqalaa jira araddaa keenya mana kiristaanaa tokko gubbaarratti kun immoo wal qabatee kan deemudha bakka tokkotti citee kanaaf akka hin taane yaada guddaadhaa barsiisaan keenya kan nuuf kaasanii daballee sagalee jireenyaa sana dhageessu jechaati. Egaa tibbanaan keenyarraa kana fakkaataan gati tibbanaa keenyaa torbanitti egaa qophii biraatiin hanga walitti deebinutti waaqayyoon hunduma keenya wajjin haa ta'u barsiisaa keenyaa fi guutummaa istiidiyoo yaadni kun yookaan immoo qophiin kun qophaa'ee dhiyaatu hundumaa isaan galateeffachaati hanga tibbanaa keenya torbanitti waaqayyoon hunduma keenya wajjin haa ta'u nagaatti. ብሔር ጸባኦት አምላክ